Situ waayyo nana. Waami faaruu qaba dirrisaa maaruu qaba. Dirri gooboo qaba ijaara. Kabajamtoota daawwattoota qommii qe'eteennaa arda artistii waliin jirra. Artistiin keenya irraa Lookoo Ashanee Diidaati. Akkasiifuu Lookoo Ashanee namni hedduun guddoo sirbitii beeka. Arda immoo isii waliin kan barsiifna. Lookis mee warra taa'ee nu daawwatu qommii qe'eteennaa daawwattanaanii wal baradhu. Yoo nageenyi badhaadha babaaruu fayyaa ani artist Lookoo Ashanee Diidaa. Ayyee, Lookisii nam sirbaati. Ee. Akkamii nam sirba taate, Lookoo? Ani ni wanni karoora ni dhalooteedhaan Booranni. Duri ani man barumsa sadarkaa tokkoffaa aadee galchatii man barumsa gale. Duri hawwisoo man barumsa sun barcuma man barumsa gubbana dhaabanii sirba. Gaafas haadhi garbichaatii fi haati man isaa barsiistuu xuruu warra kuta tokko na galchee warra na gargaaraa ture. Gaafas iyyuu sirbaa waan haadhaa kana waan loonii kana wanni ani sirbin hin jiru. Akkasuma iskuulallee jabaadhee haga Adaammaa kanallee koolleejjiillee baradhe. Gaafas illee sirbaan na kee jira, hojja barsiisan taa'ee kilaasa wa barreessullaan sirbu qoradha. Walaloo qorachuun fa'ee taa'ee. Diqqeen nanu yaadee garuu gaafa waaqallee nu kan bulaati wanni hedduun nam dhoorti. Wanni akkana kunoo garkeen kana waan baratamee miti. Dhalleen laalum laalee sirban jalqabadheen kalaqa jaatanii aliiti gaaddisi da'oo gosa kan jedhu. Suma barreeffate? Nama barreeffate. Suma sirbeen illee? Nama sirbeen illee. Mee nu qaabsisi, warra nu caqasu ijoollee gurguuti. Gaaddisii da'oo gosa waan nurraa cabuu malee. Jaatanii alii tan du'u biyyeensi da'oo malee. Awwaali soojjuu hin qabne jaatanii dhalee hin qabne. Hiyyeeyyi biyyeensi sablachuu galaata caaluun sii ta'e. Akkan jedhe sirbi kan waan ani irra namatti himu fedhu. Si dhale hin qabne hawwiillee dhale. Immoo jaatanii alii hawwii qof hin dhale, nuu cuf dhale. Dhalooti keenya sun akka jaatanii alii sun waan hin ta'iniifi jaatanii dhalee qabne wanna hin jedheef barsunitti nam bakka shalaqaan ilmi hagan geetti dhalee nuu kan cuf barsiifatee hojja shalaqaan hin jira gosa keessan dhalatini Booranii namni tokko school gal hin jiru. Garuu nam tokkollee haati isa sun bakka bu'u waan dhabameef jedhu malee shalaqaan hin dhalleef hin jennu. Hedduu namni hedduun gaasa akkana waan naa dhiyeessuuf arumaan isan beeksisu fedhe. Barii sun bara kam? Bari sun 2009. Akka inni Itoophiyaatti. Ee. Ayyee, gaafas sirba kana baaftee sirbite. Akkasuma. Ayyee, Lookoo nammees qubatti. Yaabal quba. Akkuma ilmi horsiisee bulaa horii tiisaa achiin duuba mana barnoota galtu moo namum biraa dhalatee guddatu moo, Lookoon akkamiin gara iskuula kana akkamiin seentime? Ani barzayitti guurratan sun galee akoroshoo fa nyaatan hojii fa. Immoo namni man barumsaa kan galu ka'umsinaata barsiistuu xuruu darmuuti. Barsiistuu kiyya akkanum na laaltee ollaan keenyallee fulaman barumsaati. Akkanum na laaltee intalli sun barachuu qabdii jettee ani maatii harka qalleessiti, warri keenyallee harka qalleessa fuutee school na galchite. Achumaan dandeettii isaan barnoota qabu isaan na laalti, na jabeessiti, waya tan cuf naa bitti, deftar isiin naa bita, zayitiif maani haadhiyyaan galaani sangul school gale. School kutaa 10 akka kutaa 10 Yaaballoo baradhe. Baazii ani gaaf jedhuuf gubbee qaba. Ijoollum baadiyyaa arbii cufaa doorii tissu, arbii galee qidaame sanbata doorii tissu akkasi baradhe. Eegi sun haga kutaa afuriitti gaafa saadee jiraachi abuyya kiyya gaangee qaba billaacha jedhani, warri aadee hedduun hin beeka. Garman barumseen wayyee obboleessi kiyya gaangee sun nageessa arbii dhufanii na fuudhanii qidaame sanbata akkasumaatitti biroolee horii tissee gala akkana kan kee baradhe. Gaangumaan ammallee man barumsaa? Man barumsaan na deebisan. Aadee gaafas gaariin hin jiru, lafti fagoo. Akkas kee barachaa dhufe, achiin dudduuba koolleejjii accountantiin ba'e. Arrambe koolleejjii ba'e. Waan beesee baratte. Waan beesee baradhe. Gaafas ijoollee horsee bulaa jedhanii akka qabxii ilaalanii dorgomneetu nu ergan. Ni jaartii persentii ta'e nu qarqaara. Fayyisaa. Lookoon heerumtetti warra fataate ijoollee fa qabdi. Hin qaban, haadha ijoollee lamaati. Akkuma haadha tokko yoo sirba hojja sirba hin jirre, akkuma haadha tokko ijoollee si guddifadhaa, bishaan dhiqee school ergadhaa, waan cufa akkuma haadha tokkootti, akkuma artistiillee ta'e akkuma haadhatti waan cufa jiraadha, ollaa kiyya walillee fulaa boo'aa. Fula Oroosa, fula waan cufa namuma fula cufa ejjeetiin akkuma uummata tokko jiraata. Ayyee. Ijoolleen dhiirmoo tokko ijoolleen. Lachuu dhiira. Haadheen nu sin jedha namni. Ajaatanii naan jedhan. Ayyee. Kaayee gelle maqaan uudate. Ayyee. Udatii taphachiisaa fatanii. Uudattee numtaa lafumteen nama yaamatan. Ayyee. Maagulu udatii baaf ta'ee gee. Ani inni dhuguma lafa akka malee jaaladha. Ayyee. Uudata jechuun waa cirrigaa kiiloomeetirii xiqqoo tokkotiin beekta. Dhugaa. Laftuun qara sirbi keessallee uudatina dura kaasanii baniif dirree wal taasisaa jedhe. Sila wal taantee godinum tokko yaamamuu qabdi. Gidduu tanatti uudattee taa Soomaalii taate maaf akkasiin akkas taate hin beeknu. Karaa kanaan sila Booranni akkuma ati beektu haga Liibanii Waasoo dirreellee cufa yoo adaadan tiyya dirree qubatte, adaadan tiyyi guddoon Liiban qubatte, ta'an Waasoo qubatte, karaa kanaan immoo wal arguu hin dandeenna. Adoo namee nurra jaare, adoo rakkoon akka akka galte Booranni kun asiin gargar cite, fedhi tanaaf fuudhati itti baafadhe. Mucaan Daandoon. sun ilma lafitti dhaamadhe, daandoo cittaan bor mucaan kiyya fula guddoo dhaqqabe, daandoo Boorana tanii kaa waan jedhaati itti baafadhe. Galata qabda. Kanaaf dhalootii dhufuun dhageettanii daandoo Liibanii dirree uudate gargarii kutu suni dhalootii dhufu uudat faan akka daandoo sun citu Daandoo dhoartu sun ban. isanta dhaamatanii nullee armaan isanta dhaamanna horii bulii deeban sin jenna. Kaani gara sirba kanatti dachaanu, sirbii ati dhagaa guddatte gartee akka laftanaatti, akka nama horsiisee bulaatti, sirbii ati durii gaafa xiqqeenna caqasaa yookaan dhagaa guddatte sirbee inni tokko. Ani qara sirbeen hin dhagaye sirba dhiba guyyoo. Sirba guyyaa lafe. Dhiba guyyoo lafe. Sirbumaan jedha. Booran bultiin nagaa jedha sirbi jajju. Mooyyalaani guddoo jaaladha. Naamu akkuma kisan jaalata. Jaalaltiiti ammoo akbiidha. Naaman jaaladhu kennaa jira. Ayyee. Sunfaa dhagaa guddadhe. Ayyee. Haadha inni hedduu galtummaallee naan hin jedhina. Namni akkuma dhalate. Ayyee. Ani ijoollee gar malbee kana malbeen sun achillee ammallee keenyallee wal daangessite. Ayyee. An sirba gittaaraa akkam fedha. Ayyee. Sun sirbuma Abdullaa Jirmaa dhagaa guddadhe. Ayyee. Immoo gaaf qarawaa sirba kanallee mataa keenya jirti sirbaaf dhibaa sun fuula dachii tanatti mamaxxansanii jedhan achiin deema achiin taa'ee foota sun daawwachaa oola. Dachiin tuni suuqii. Suuqii. Suuqii sirbaati. Kaasetti fa maaliif achi gurguran jedhanii Yaaballo. baayinerii midhaasanii haaf dhiba kana. Yaaballotti. Ayyee. Gaashee isuma kan daawwan. Teeppi raadoon iyyuu hin qabnu. Ayyee. Gaafas ijoollee baadiyyaa dhufte. Ayyee. Guyyaa gabaa guddoo kana nullee boqonnaa qabna barbaaddaa barbaadna tirkiyyan achi banan ija caqasa. Ayyee. Aguminni obba ucuu gaaddisum taa'ee caqasee caqasee obbaafadhe. Suuqiin sun nam jirti? Mani muuziqaa sun jira. Mani muuziqaa sun hin jiru. Amma namni eessa caqasa? Sirba akkasii. Amma yuutuubuun fa'aa barbaadan. Yuutuub keessa hin talaali. Ayyee. Lookoon sirba kam qaba? Anam sirbi gar 17n qaba. Sirba. Akka kaasettaatti, akka albamaatti tokko. 12 kaalleen kaanum jira albaamitti guutadhetti jira. Sirbi qara lookoon sirbite kareefu kashaalaqaa sun jaatanii alii tan biyyeen si dha'uun mallee itti barumsaatti beekta walaloo akkasii barreeffadhunumaan sirbee. Ammoo ati akka sirbaatti waltajjii ittiin baatee sirbitee namni siin qaabatu haqa sirbii qaratti isteeja ittiin baatte. Sirbi ani qara isteejatti hin bahee fi ani isteejatti adoon bahin dhageessa uummata bira argate sirbum salaqaati. Sirbi ani akka malee gadi hin bahee. Dubbii lafeenna nu dubbii lafee daangabba keenna dhiigaan sararree mooyyaalee jaamu aggoo faala'ee guchii goofaatiif aglii banillee godaanneen dhufne irraa dhalanne lakkoofneen finduu jannachi dhabne dhabneen callifnu gumaa isaanii dhiigan baafnan mallee sirbi jedhu waltumaansee sirbi nageellee Booranaa. Sirbi. Dabre. Mee kana geelle sullee ruubuus. Sirbi nageellee Booranaa 3. Bibilixuu tiyyaa na dura billixaa ibsee jigoo banaa ibsee jigoo banaa handhuura abbaa kiyyaa yoomillee siin jedha nageellee Booranaa handhuura abbaa kiyyaa du'e si dhaabama nageellee Booranaa mee akkamsii tahaa armee tiyyaa hayyoo armee tiyyaa hayyoo billiibanii dhaqee biqil kan kee argoo. Biqil kan kee argoo dhugaan maseenanii tiyanuu galtee abboo. Waan guddaa midhaaddooti galata qabdi. Gurbaan jaaladha ka warra isaanii dameen ballattee illee dhiyaa sirbe. Sirbi jaalala immoo xiqqoo tokko qabdi. Kaan sirbuma Guddoo qaba. lafaati, sirbuma Aadaa malee. aadaati. Aadaa Booranaallee ta Gabraallee cufa yaa hojjadhe. Ayyee. Amma Rabbi ta Gujiillee hojjechuuf ready. Yaada qaba nama hagumnitti hojjeta. Yoo viidiyoo illee dadhaba audio tanaan akka kutaa Oromoo Boorana dhiyeessanii tana aadaa inuu beekna. Akkuma isin jedhan garana guddadhe warri keen dhedheertu as didhaas Gujii walumaan qubata. Sirrii beeka aadaa warraallee. In taphanna yoo jila loon garas godaananii yoo fonaa gad deebi'anii isaa waliin dhumna hin beeka. In hojjedhe karoor qaba. Sirbi aadaa gabra sun kamaan jedhu. Eebbi waaqoo si daachitee kelendooree eeyyaa eebbi waaqoo eebbi waaqoo si daachitee gadaandooree eeyyaa eebbi waaqoo si daachitee gadaa gabraa eeyyaa eebbi waaqoo si daachitee kaayoo qabnaa eeyyaa eebbi waaqoo akkanallee jedhee hojjete. Gadaa Ibroo. Edi waaqoo si daachitee qumbi qabdi. Eeyyaa edi waaqoo. Akkanallee jedhee hojjete. Kun sirba aadaati. Sirba aadaa. Eedi waaqoo sun maan faarsan gaal faarsan moo aadaa warra faarsan? Du'aa qochuun akkuma halkan urjii jedhee guyyaa aduu jedhee jedhanii Booranni muutu keessatti haasana aadaa warraati. Idaloo lamaan hojjedhe. Diida gochii haatee boorkiyyaa haanan boora gaariin faatee. Ungaal. Adiin abbaa saamaa boorkiyyaa haanan boora gaariin faatee. Akkas jedhee idaloo lamaan hojjedhe. Waan guddaa midhaaddooti. Lookoon afaan akkamiin sirbiti? Afaanuma Oromoo. Afaan Oromootiin sirbiti. Afaanuma Oromootiin. Sirba aadaa ammoo aadaa Booranaa, aadaa Gabraa, sirba ammoo waan lafaa kadaangaa kan hedduu sirbite. Hedduu sirbe. Faaruu ijoollee illee qabda. Faaruu ijoollee illee qaba. Sullee sirbi guddaa jaalata. Guddaa jaalata. Isullee warri caqasoo jiru gurbuuti. Gudoo guduruunee galmaa heyaa godee tana imballanawwee baasi. Ayyoo teessa qaanee galmaa heyaa godee tana imballanawwee baasi. Wanni waan bittiyyee hallaa heyaa godee tana imballanawwee baasi. Allah kennee galataa yaa godee tana imballanawwee baasi. Gadaan kennitee miiraa yaa godee tana imballanawwee baaslee dallo sadiin hojjedheen dheerata. Sirbi maqbaasaa kun. Sirbi maqbaasaatti. Booranni ijoollee akka malee leellifata. Akka malee guddifata. Yoo dhiirti dhalattu dhaatanii warri sirbatullee ni jira. Kan sirbannellee ni jira. Guda guduruun galma sana ilmaan kormaa dabballee sanaa leellifatanii hedduun dhiyaatu. Seenaan isaallee dheeraa. Waan maqbaasa kana yeroo dhibu wal dachaadha. Yeroo dhibu wal dachaadha. Ayyee. Raadoniin laftana faatii yookaan FM fataadhi ta keenyaatu durii qoomni afaan Booranaa jedhan takkee biisisu fataadhi warri hukkuni gam raadiyoo kana raadiyoon tun nagam gahee qabdi jettee yaaddu akka nama artistii tokkotti. Ani raadiyoon akka malee gahee qabdi. Amma gar keenya kanatti hin baratamne malee gar keenyatti galgal cuf waariin akkuma durii Booranni hojja walitti bahee galgal loon ilmatee sagalee fi sooratee tataa'u waari'u taphatu warri keenya ammoo waan dansa qabu. Qoomni afaan Boorana jedhanii raadiyoo tanaani agaroo teentan cuf kuusom durii cuf haarilee nadheen Boorana tan cuf agaroo tan cuf kanami bira buluu hin dandeenye. Waariyaa. Ka jaarrotii tun cuftuuf masimu dhoof kanaan waariyaan akka malee itti gammada namni hojja keenya dhaqu dirtaa gar baadiyyaa sun bahee reediyoo jira sun caqasanii yoo warri baadiyyaa akka walitti bahee icha dursa ta'anii koota reediyoo isaatii yageette jedhanii akkuma durii wal yaamanii reediyoo sunirra waan hedduu horii badi suniin iyyaafatan agarte hojja warra labsunii simuu saniidhee oola akkana akkanaatti olla kennan gale wanni sun aada jabeeffamuu qabdu reediyoo jabeeffamuu qabdu ado dir kanallee wanni akkasii nuu taate akka malee dansaa jedhu. Laftaan ammoo baandiin faatii baandiin nama sirbaa yookaan sirbituu tan warra artistii weellistoota kan walitti qabdu baandiin akkasii lafteen tan jirti as jirti. Baandummaa walti nam qabdu hin jirtu, hojii argatanii hojii namu yaa'u malee, loloo kulleen nam sirba jedhan nam yaa'u malee, baandii walti nam qabdu qar baandii gumii gaayoo laftan jira. Wanni isin ammaan tan walti nam qabdee nam sirbitu kan walti qabdu nami raasaa keessatti afaan takkeen tokko lamaan tokko numti sirba. Wanni walti nam qaban tokkollee hin jirtu. Maan taata baandiin sun? Ati miseensa baandii gumii gaayoo immoo? Ani ni gaaf sirballee baandii gumii gaayoo keessa hin sirbine. Uurum keessa dhufennaan anillee sirba sirbe. Immoo namu liqimsa argatin diidu hojja liqimsa argatu walumaayyaa. Malee wanni. Malee namni miseensaa jedhee na dhaabeetiin miseensa baandii gumii gaayoo jedhanii gaafa isiin gumii gaayoo dhaabattee illee hin dhaqqabanne, liiban jaldeessa dhaabattee jedhanii gaafas asin jiru baaddaa jira. Hin dhaqqabanne, sirbuullee gaafas hin aansinu. Dhufennaan anillee namum sirbu fedha, namum sirbu yaa'u allee nag diqqa kan nami na beekennaan warrillee nutti na daree gul deema malee, nami nu dhaabeetiin baandii seer qaba. Tasaata akkanaa walgahii walgar. Tasaata akkanaa training shaakala walgal. Wanni akkas hin jiru. Okay. Kanaaf waan baandii gumii gaayoo nama keessatti waan jettu. Ani inni wanni keessa himuu danda'in jirtu, war mootummaadha, warrumaan mootummaa yoo odeeffatte akkamiin akkasiin dhaabattee bakka isiin dubbii mammale. YouTube malee fulaan namni deemee sirba argatuuf yookaan istiidiyoon namni deemee sirba bitachuu fa'a caqasuu fa'a danda'uuf faan jirti, yookaan fulaan sirba faati kan namni deemee. Hin jiru. Meeshaa sirba tokkollee taphachuu dandeetta. An gittaa itti daggamuu jira, barachuu jira. Itti barachuu jirti. Kiraara jechuun, gitaara jechuun. Gitaara. Wanni meeshaa muuziqaa kan keessa, meeshaan muuziqaa akka malee sirba kan keessatti fayyadamu yookaan sirbi sirban keessatti warri afaan Boranaa kanaan sirba fayyadamu meeshaa kam? Warra afaan Boorana sirba hedduun gitaara, kaaniin keyboard. Keyboard, gitaara. Gar keenya kan akka baratan. Hatta amma gar keenya kan kislaangi fa dibbeen jiru, dibbum jarkeena kan dhaata Booranii dibbee dibiillee hin qabu. Tullee namni siin yaayyuu baddee gitaaruma suuqii bitatan kaan dhaqqaba. Duri abbaan jirma faan immoo kiraarri 12 midhaafate taphataanidha. Namni 12n taphatu qofadha. Gam keenya sun immoo weellistoota kana kan fuudhanii yoo kaampeenaa, yoo maalii, yoo kuraa kakkan guddoo fayyadamanii, gam keenya Itoophiyaa kana gara mootummaa fa'a, waltajjii mootummaa fa'a irratti weellistoota yookaan artistoota kana kan fayyadamanii carra kana kan fa'a uumanii fi akka isan sirbitan fa'a wanni isin tolchan carraa isanii uuman fa'a maal? Yoo sagantaa warra oowwa taate nu yaadanii adoon ta'in, sagantaa warra oowwifachuu fi sagantaa warra sun ka bashannana fa taate nu yaamanii, immoo tokko godiin keenya keessatti waan an akka malee komadhe, nu yaamanii wama aadaa taphannaa, guyyaa tokko communication sagantaa warra rakkootu keemposti hin gootu. Guyyaa tokko seerummaan mootummaa akkas ta'u hin beeknu. Sagantaa communication godiin dhibii Oromiyaa kan cufin artistoota affeeramtu dirqama. Takkaa gan sirba dhufe adoo stage sunan akka taphadhe adoo takka nama kanadha hin dhagahin, onana waaqii isaa kenninna, waaqii nu dura bulchinna, bulcha Abdusalaam guyyaa kitaab jirmoo diida eebbisan. Hayee na faarse, guddoo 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 gammadee guyyaa sun akka dansaa oolu. Guyyaa sun gammadee gizee gari immoo amma namni baay'ee kan communication magaalaa kunin waaqi isaa kennin namillee amta kaan takke kan olii. Ag sirbiganna kan takka stage fedhoo jaan as keessa taphan, stage mootummaa keessatti takka yoo jaalattootumaaf dinqisiifattooti isa uummata na postit malee takka postii warraa keessatti of hin garre. Onana bulchaan kiyya immoo qaamaan ka'ee na leellifate, guddoo dandeetti akka an gartee dandeetti qaba jedhee mana galee guddoo gammadee guddoo oolu biyya. Guddoo dhageetti gaafa. Guddoo dhaga'ee, bulchaa kiyya galatoomii siin jedhe. Amma bara isin sirbitan kan keessatti istuudiyoon gartee sirba keessan kan fa'a waraabetti raabsu yookaan qoodu uummata gurru buusu fa'aan jira. Hin jiru, sirba kan kee fudhattee deemtee asummaa YouTube keessa. Eessa? Finfinnumatti istuudiyoo Finfinneetti? Istuudiyoo fudhattee. Istuudiyoon sun eessa jira? Finfinnee. Malee laftanatti istuudiyoon akkasii kan sirba keessanii sanii waraabee sanii qindeessee uummata gurru buusu hin jiru. Waan akkasii hin qabne, dandeettii hagam qabnu jireenyillee nu harkisa, namni nu bira ijjullee hin jiru. Adoo dhaatti kan isiin jiraattee hin hojjanna. Kanaaf Finfinnee deemna, baasii Finfinnee si beeka, fageenya qabdu kan si beeka. Nam maatii kee jiraatu maatii jiraachisu hin beekta. Finfinnee malee hin garuu, armaan Isseelloo abbaan kaadii qabu hojja deemuu danda'a. Naayiroobii Isseelloo. Sirba isaan wal qabdanii baaftan kun sirba album tokko kakaasitti tokko moo sirbuma qeenxee yookaan solo ennuun kaan? Yoo ati qeenxeen gadhiiste namni irra dhagaa wal jala dhokata. Yoo amma duri kaan gise tokko gadhiifte dhalootu kulleen dhalootu fedhii muuziqaatiyyuu qabuuni fi tokkumfaa keessa barra alba jedhanii dabranii kaan cufti bisaan dhugu. Kanaaf kophaa yoo gadhiiftan irra isaan baase. Olum keeyyanne tokko gadhiifnee akkasiffa albeemii lama qab sadii qabannee walitti qaban. Jar biyya ammaa namni cufti YouTube irra laala keenya. Namni baadiyyaalleen sirba kan kee YouTube irra laalaa malee wanni sirba walii dabarsan hin jiru. Liinkii walii ergan. Gar keenkaa wanni akkana babal'atee aduutiin subscribe naa godha, like naa godha, share naa godha ittillee namichi dhaga'u iyyuu hin jiru. Namuu hin buufatullee walumaa dabarsa. Yoo akka tasaati nam tokkoon sirba kan minaa caqasi jettullee diri kun muluun harriya walii dabarsa. Kanaaf rakkoo jajjabdu. Rakkoo jajjabdu. Teekinooloojiin tullee rakkoo fiddee jirti. Rakkoo fiddee jirti. Akka malee dhiibbaa fidde. Wanni akka durii kaasitti gurguratan hin jiru. Wanni isaan amma argattanii ammatti wanni isaan argattanii warri durii wanni warra argatu yoo wal bira qabnee ilaalle sirboota keessanirra agam ati lookoon akka sirbaatti sirban keerra agam moo isin argattu maal? Anoo misteeji dhaqee waan nyaadhee dhugu argatu malee takkaa yoo mana arganne irra. Sirba sirbitee baaftee YouTube irra keetti irra homaa argatte. Hin argan. Ayyee. Album fa baaftee album akkasuma irra fa gatii wanni isin galina argattu hin jirtu. Hin jiru. Ta duriitti ergoon. Ta ammaa egaa beekamtii argatanii namni waaqi baasee beekamtii argate homan ta'u malee warri dandeettii qabu waaqi beekamtii illee hin kenniniif beekamtiin tullee akka akkaan dhufti. Akka namni itti qaban illee hin dhufti. Akka gochi itti qaban illee hin dhufti. Agartee? Gosti biyyaalee namum tokko tolsi fuudha. Warra sirbu nama afaan keenya kanaan sirbu hedduu yoo nu ilaalu nam jiraatu warra dubra maanta akkan qaqqabe kan. Warri duraa silaa amma beektaa nami gar keen kana nami Booranaa nami sirbi hin beekne iyyuu hin jiru. Yoo hedduu nam sirba aadaa hojii an taphadhu kiboordii walii yoo an taphadhu narra fuudhanii warri baadiyyaa haa tokkollee muuziqaa kana riitimii keessan ba'an si ajaa'iba. Namni keenya cufti sirbuu hin danda'a. Sirbin kun cuf warri nurri beeka. Ammumtallee nu bultiin xiqqoo nu dirqee bultu nuyyuu yaayyuu nurra yakkite nurri beeka. Gar keen kana wanni kun hin babal'annee malee lamanii ejji muluunu sirbitu. Balbalti ejji cufti nu sirbitu. Fageenyi nu Oromiyaa irraa qabnullee ni daangessa. Namni humni dhaqee istuudiyoo sun hin deemullee hin qabu. Armaan nam sirba jedhanii wal gargaarullee waan baratamee gargaarsa tokkollee hin qabnu. Ufumaan namummaa waaqi laaffisee tattaaffatee namummaan keessa jedhu lafa kunfaan nu dhibdeetiin seenne rakkanna malee wanni sila dubartiin akka malee sirbitillee akka malee lafa jaalattillee dubartii dhiir dhala hin beekte hojja sirba loon duulaa kan sirbitu hawwan teen akka isiin taate si beeka. Agarte sila waan lafteen na cufmuu hejjuun alloo saphanse wayaama katula dhabne kan cufa Booranni akka malee sirbuu danda'a. Dubartiin Boorana dhiirallee caal dur Booranaatti irra sirbasu hin beekta. Akka dhiirti lolta akka dhiirti qortu cufa dur Booranaa sirba. Rakkum tanatti gabbaa'uu dhowwe malee wanni dhibiin hin jiru. Ayyee. Sirbituun yookaan namni sirbu ka amma afaan keenya kanaan sirbu akka amma kan Booranaa kanaatti namni akka malee beekamu ka gurru qabu. Sun uummata beekaa ani. Ayyee. Beekullee hin danda'u. Namni sana akka amma moodela faatti dura laaltan namummaa waa'ee keessanii kan lubbuu faan jiru kan saniif dura laaltanii. Annami an akka malee dinqisiifadhu Singisaama Abduu Bu'aa. Jechoota inni filatuu fi sirbi jaalala kan yoo jenni dha'u akkasuma sirbi kuraa kalleen dha'a sirba aadaalleen dha'a anis baay'ee dinqisiifadha. Mee wanni lookoo shanii mudate mudannoo eega guyyaa cufni mudannoo qaban mudannoo hin qabne jiru. Wanni si qunname kan takka nam fa dallansiisa kan yookaan si dallansiisa jiban ta'ee hin deemne kan yookaan akka malee nam kofalchiisa kan yookaan namallee itti himtu dhaggeeffattooti yookaan daawwattooti tanallee irra faa kofaltu. Adoo waltajjii irraa fa taate adoo waltajjii alfaallee taate maal? Ani waan na mufachiisa hedduu qaba. Sun dubbachuuf fedhe. Gaafuma waaqa dubbatanii. Ani afaan Amaaraa kan tokkollee hin beeku. Aguma ammaallee tokkollee jechuun hin beeku. Agumarraallee. Agumarraallee. Istuudiyoon an deemu Finfinnee. Gaaf tokko. Amma sagalee achumatti ajajatanii hojii biizii bira wadeemu namaa dhufti achumatti namaa fidi. Warri kaan warri tokkollee afaan hin dhaga'u. Jennaan ani teekawwee jechuu fedhi sila. Achi nuu fidaa jechuu fedhi. Beeminnaan jennaan beetu ermuu jedhee. Shaayii wanni. Sagalee ajajan. Beetu illee hin jenneen. Namichi wayii taa'ee namaa naquu jiru. Bunum gartee warra jijjiirqaartota dhaqee erguu jiru. An sila waan an fedhe akka warra kanaa sagalee achi naa fidda jechuu fedhe. Indezi jedhee akkan ture. Nallee bun guutee dhufee an sagalee iyyuu hin nyaanne ammaan tan Boorana dhufe. Bun kaan naa dhufaniin akka deebisee duun hin beeku. Namni ana afaan wal dhaga'u abbaan istuudiyoo Harargee akka wal dhageenye hojii hojjechuu jira. Namicha taraan ciisa. Akka mani kaan fagoon akkanum dhaattu. Akka garri hin deemne lafi hin beeku. Na humna beeksisullee namni afaanuma Amaaraa kan dubbata. Maan jedhee gaafadha natti ulfaata. Guyyaa tokko akkanaan agabuu bulee. Bukaan dhugde? Hin dhuun. Bunallee hin dhuun. Achum dhaabee beessa kaffaloo maal hin jenneen. Maal guyyaa iddoo wana mudatan gara afaan kana. Kanaaf afaan barachuu mala. Afaan barachuu mala. Afaan barbaachisa akka malee afaan kamuyyuu. Isteet dereja hojjetanii ni jira. Walirra. Sirbi ati mala guddaa itti baaftee hojjette yoo dandeettii bira qabaatte dirqamsi baasa. Dirqamsi baasallee. Agartee? Taanin akkuma reefu siin jedhe nami keenya waliin qarqaara. Ani amma akka lookotti nami takka ooloo kophee sagan geettuun sirbi jedheetini na qarqaar hin jiru. Sadarkaa hin jiru kanaayyuu baayoo paastoraalis. Waaqii sii kenninna. Sadarkum xiqqaan nami itti na dhaga kanaayyuu nami na baase warra akkum siin jedhan hin dhaloota illee intalarti qalleettiti maatar qalleeyyii irra dhaladhe. Sun irratti nami keenya hafinna kullee na datu waan feet gaafatte yoo waan garaacha si hin malee nami waan hojii si hin jiru. Ijoollee artistoota ta Oromoo tan hedduu abbootii qabeenya tatu inum garta waan hedduu irra gisa tokko miliyoona gasi faan hojii akka inni hojjetu godhani. Nu immoo nami 20,000 illee nu kana deema hojii hojjetan hin jedhin jiru. Hojiin sun haa du'a qofaayyoo dhagaamta kun reefu siin jedhu rakkoon loqoda hin jirti. Naannum tante tan faatti leellifamuu dandeetti. Viidiyoon hojjannaa inni humni hin qabnu. Ayyoo humni qabaadhe akka ba'uu fi akka mataa kiyyaatti waan namni naan jedhin beeku dandeettiin qaba. Humni bira dhabe. Amma uummata nam hiba. Yoo uummata nam hibee nam bira hin ejjini namni humna dhibii qabaatetti ba'uu hin dandeenye irra rakkata. Mee uummati nam keen hasirbu weellisoo seen kan namni uummati akkamiin bira jiru malee qaamni dhibiin ha mootummaatii fi mootummaa abbootiin qabeenya akkamiin nam bira jiru malanii jedhan akka artistii tokkotti. Ani namni nu baasuu danda'u namni arti tan kibuu danda'u nan barate. An namni arti tana kibeetiin baasuu dandana qofa don taadhinu biqiltuu tokkollee qara isumin ejjin isubumni hin qabne dhaabanii nama bira ejjee bishaan obaase tasilaaftu dootin dooti tasilaaftu kaatkaate borgaaddis namaa taate. Bor fulaa guddaa namaa dhaqqabde biqiltuun sun. Ani fali keenna mootummaa hin jedhu nam gostiyya ka barate wasoome gadi proposaalii nami tokko namaa qorellee nam milkeessuu danda'a. Abeenni qofaan beesse qof qoxoranii si kennaniini. Waan kana do akka nam barateet nami barat nu bira ejjee qeerroon teen ta barat warri finna keen ka barat akkum ballittiit ajandaan siyaasaa tokkolleen keessa hin jir ka fedhiin dhuunfaa tokkolleen keessa hin jir falte teen haani dansa asumaan intal tokko gurbaa tokko ka waaqi waan kan sammuutti kenne waan kan qindeesse waaqi nuu kenninna akkanaan nu bira ejjaa jedhani. Ayyee, kabajamtoota daawwattoota qommii qe'ee kennaa, turtiin artist Lookoo Ashane Diidaa waliin tolchine akkuma tuftee jirti. Lookoon weellistuu gam keenya kanaan jirtu, weellistuu cimtuu, nama hojjaan gabaabaa hayoo waltajjii guutu, onneen sibiila nama kanaati. Dhaloota amma lafa dhufu artistoota isanii eegate san jirtu, wanni Lookoon dhaamtu maal? Ani ni wannan dhaamu fi jabaadha jedha. Bal'aan walti bo'oomimmaa waliin argu jedhani. Ijoolleen teennallee asirratti nami na dudduuba sirbu yoo an dhar dubbadhellee beekti. Nam walaloo maan inni dhufe waan danda'u, wanni ani hin danda'u yoom akkasiiti. Gorsaan akkam akka sirbi kun ba'uu qabu waltu mimna birejja. Sunu cuftii horiifuyyuu namni danda'eetiin gabbaasuyyuu hin jiru. Jabaadha, abdiin kutatina isaniin jedha. Guyyaa tokko nulleen namuffa taane diidaffa baanetiin hojjanna. Jabaadha, abdiin kutatina, waan qorattan hin lakkisi, waan barreessitan hin lakkisina isaniin jedha. Ag dandeettan jinjimadhaa isaniin jedha. Horii bulii deebanii. Akkasiifuu, kabajamtoota daawwattoota qommii qe'ee teenna, turtiin Lookoo Ashane, artist Lookoo Ashane Diidaa waliin tolchiin taardhaa kan fakkaatti. Lookkisii daawwattoota teenna warra taa'ee nu daawwachuu jira kana nagatti dhaamattetti qoomni keenya obbaafanna. Nagas yoo feete afaaniin dhaamatta, yoo sirballeen kan nagatti dhaamattaa sirbaan nagatti dhaamatta. Akkasiifuu nagar hanqi deebisi. Ayyee, horaa bulaa deebana isaniin jedha. Waan ani dhaamadhe akka artii bira ejjitan isaniin jedha. Namni tokko abbaan qabeenya tokkofti artii bira ejjuu hin danda'u. Gaaddisitti tolcha, waan kan gaaddisitti tolcha. Namni har'a jiraa malee bor akka jiraatan hin beeku. Artiin gostana gabba'uu malte, warri barat kaa gostan bira ejja, wanni cufti nan barateen tolti. Nu sagalee uummata kanaati isaniin jedha. Horaa bulaa deebana. Yoo waan artii gam keenya kan qaabad miir dansaallee kee jiraadhe sila sirbaan nagaa santi dhaamadha hin dhaamadhu immoo. Horaa bulaa deebana, gar jirtan cufa itti yaada liibani dirree wal dubbisa, mee fal keen fuudha isaniin jedha. Nami sirbuun been hin jiru, akkum reefu isaniin jedhe. Nu waan wal baasnuun hin qabnu, nu baasa isaniin jedha. Artiin teeyyaa'ii dudduubatti hafte. Horaa bulaa deebana, galatooma. Warra na caqasuu jirtan cuftinu ulfaadha, akka malee isan jaaladha, lafteen jabeessa isaniin jedha. Waami Faaruq. Galatooma. Abdii Xisaa Maaruqa. Waami Faaruq faarsitu waayyoonana. Waami Faaruq dirrisaa maaruu qaba. Dirri gooboo qaba, ijaaraan okkoo qaba. Waaqoo qaba, yoo dhalee raadoo qaba. Muchi dula dooqatti gara jala qaba. Itittuu madaala tollaa waarii qaba. Wayaa milee wayaa moo armaan arma. Tiyya armaan arma laftoodoodha kadamma. Wayaa marmaanees wayaan tuleele keessa. Wayaa mi borbor hoojiyaatuma keessa. Wayaa mi mooyyaletti goofala etteenna. Wayaa mi gilaabs hootichisi midhaasa. Ana faaya himeeti, faaya baasitti ma. Faaya baasitti buloon bulee dooyyo guyyee. Bulee dooyyo guyyee tarri mooyo guyyee. Roobi dhabsuudhaan diimaa gimbe guyyee. Ana faaya himi wayaa maqa qaba. Wayaan goofala mooyyal gubbaan teenna. Wayaamtu jedhu, wayaamtu fula beeka. Wayaami borboritti habalballa keessa. Wayaami borbor hojii aatumaaneessa. Galal galal jilli jilli jillitu sarbaa. Hamma hamma ummu hamma hamma ummu hamma. Golbo lafti diidil moole saala diida. Hamma ummu. Golbo baakko baakko baakkole waatin baara. Hamma ummu. Golbo baakko baakket booti baakko baara. Hamma hamma ummu. Golbo lafti diidil lafa golbo gufuun jiima. Hamma ummu. Wayaa mileeti wayaa mawarmaan arma. Hamma ummu. Tiyya armaan arma laf doodoodhaan khadam. Hamma ummu. Shankur faayoo keetii daayyoo faaya bee. Hamma ummu. Shankuraan beekanitti bifaana keekan. Hamma ummu. Faayoo baat bilbila qaallum baat. Hamma ummu. Shankur faayoo mormu sooressi bobba morma. Hamma ummu. Kana faaya himetti faayoo lima lima.